Na gorsitee hin beektu. Ayyaan gorsitee ni beektaa? Gorsitee hin beektu. Eeganaa fi isii walitti dhufne guyyaa takka mana kana harka qabatanii beektanii? Hin beektan. Mikinaan irra dhuftaniif hoo maal ree? Mikinaa dhufteen maal irra? Moo har'a nu bartaanti? Moo gaafuma sanuu dirqama isinitti hinaa kan niin beeku waan hundaa. Tamaam osoon beekuutiin caljee deema garoon. Jaartii tiyya akkaan fedhetti bulchu har'aas boruus abbaan takka hin galchu jaartii tiyya keessa. Fadhu qaleetiin bulcha fadhu fanniseen bulchan. Isiif taatu naa wajjin jiraatte isii ta'uu baattu ammoo ni beekti isiinuu. Tamaam. Fachiise tatanarra caaltu anuunuma dhoofse deebii jaalatu adaas. Haaya balloo. Balloo yaada miina warra Yaman. Ati dhugumatti damiinaan siin jeeboo. Ati arraan booda haa bulchaa warra Yamaniiti bulchaa warra Yaman arraan booda. Inumaa bikka rabbiin si gahee dhuftee mana kiyya cabsitee ayyaan fuutee deemtee neeti. Way way aarifoo bikka jiru fageenya way. Uff. Boo awa na tuffattee? Moo qaama kee guddaa isa waasitee ana tuffattee ana? Awa balloo anaa fi ati kaa anaa fi ati kanaan boodaan siin jee anaaf ati. Tamaam anaa fi ati. Ani garuu yoon dalagaa si godhachuu baadhe biyya kana keessatti an. Waan biraa takkaaf illee miti feetu ayyaan laal fuudhiitii cafaqii mataarra dhaadhu yoo barbaadde. Amikinaatuma itti mana kana hayyama kamiin akka itti dhuftee cabsitee isii fuutee deemteen takkituma sana bichaan si gaafadha. Kana ammoo bal'ina walgeenya naafeeti. Tamaam. Yoo ani dhagee jaartii tiyya waaniin fadhi godhuu hin danda'a. Akkaan fadheen godha fadhu hidhee fadhu cafaqee fadhu beeleessee dandeessan. Akka manguddummaa dhuftanii na gaafachuu qabdan malee warra ollaatu akkana jeetii warra maaliitu akkana jee jettee dhuftee mana kiyya hayyama tokko malee osoo waraqaa takka hin baasin dhuftee mana cabsitee isii fuudhachuun maal jechuu maaltu si hayyame? Eenyu si hayyame qoy? Hayyama kamiin? Namni namaaf yaadu dhugaa dubbachuudha jechuudha. Namni namaaf yaadu takkaffaa jira kana gidduutti maaltu argamee naaf hayya jechuun dhugaa dubbachuudhaaf yoo isin manguddoo taatan yookaanuu warri maatiin isiidhaa yoo isin wakkalatti yoo anaaf kennite rakkoo teenya keessatti argamtanii guyyaa takka rakkoo teenya furtanii ni beektanii isin. Maal akka naaf isii jidduu jiru ni quba qabdanii? Dhuftee xawaalii akkana akkana jettee dhuftee mana kiyya cabsitee isii fuutee deemuun osoo hin taane namni dura jechuun rakkoo namni gidduu jiru naaf bilbiltee aarifoo maatu isin gidduu jiraa jettee nu gidduutti teessee maaliif hin dubbatin akkana ani harka si darbu laalta. Garuu ammoo ani na beekta ani nama tuqu nama na tuqe ammoo duuba kanaa kan na qaqqala malee hin fudhadhu jechuu waan hin taane. Tamaam. Kanaafuu osoo hayyama takka nama takka hin gaafatin osoo anaa bilbiltee nageenya keenyaa fi waan takka illee osoo hin bariin dhuftee mana kiyya cabsu jechuun tuffiidha jechuudha. Oromoon akka jette ilaal dhageessee billoo. Oromoon akka jette gisii makmaaktu jechuudha. Farda abbaan diikeen darbate ambiti dhakaan dho'etti tamam. Garuu ani waan akkanaa kana na irra yaadda jeeti si yaadne mana kee cabsita jee yaadne akka nama takkaatti isin dhugaadhaa miskiina biroo dhaabbachuu turtan dhufteetii rakkoo keenya furta jeetii yaade malee na duubaa dhuftee ayyaan baastee viidiyoo irraa martee akkanatti beela kana keessa si dhiisee maaree maaree jettee fuutee mana keetiin galchitu turte. Garuu ani mana keetiitii mitiiti. Dachi jala yoo galchite anuu aarifoodha tamaam. Niin baasa anuu aarifoodha ammoo. Yoon ani mana keessan ani gubuu baadhe haa. Ani namaa miti aboo. Yoo ayyaan garuu ammoo magaalaa tana keessa jiraatte. Akkuma ati dhuftee fuute sanitti yoo magaalaa tana keessa jiraatte. Oggaa sana ani khalaas biyya kana isiniifin dhiisee deema gaafa sana. Dhageessaa miti isiniifin dhiisee deema garuu. Silaa Rabbiin way bikkaan jiru fageenya, wallaahi osoo Rabbii yeroo san nattiin awoo bar ummata bar warra ati qoy akkamii yaadde? Silaa yaadni kee kun akkamii yaaddeeti? Maal addatti dandeettiin wanni addatti maali qoy? Namni beeki waa abdatu malee waan takka akka ittiin seenu beeki. Waan abdatte sana immoo gaafaan ani mana kee dhufee sii fi mana kee banziila isin raphee isin gubeen waan abdatte sana gaafa sana nabbaasta garuu ammoo. Tamaam. Namni abbaan fadheewu dhugaa dubbachuudhaaf jaartii fiidhaa haa akkanatti roorrisu hin jiru. Roorroon namni jaartii fiitti akkatti roorrisu waan jabaattee jaartii fiitti akka roorrisan nama godha malee. Tamaam. Roorroo jabaatti sana immoo akka nama takkaatti yoo isin nama namaa dhaabboo taatan, miskiina dhaabboo taatan, bilbilaatii waan dhageessan maaltu maal ta'e jaa abbaa gaafadhaatii waan sana dandeessan rakkoo furaa. Dadhabdan ammoo namaan gahaa, mootummaanis ni jira. Ani garuu ati mata kophaa kee dhuftee mana kee cabsitee ayyaan fuudhuu osoo hin taane, osoo nama tokko bira yaamtee yookaanuu ammoo waraqaa barreessitee qismii irraa jechuun ana badii kiyya qaama seeraatiin na dhiyeessite bareedaa ture. Garuu ammoo kanaan booda akkuma dhuftee mana kana cabsite sanitti haa anaafeeti walib baanaan siin jee, ganaa walib baanaan anaafeeti. Dubbiin tun ammoo waan fidu teessu haa. Awwa hangaan duraan si kabaju sun hundaa'u, haa kabajaa teenya sun hundaa'u, anaa biyya laaqeen jee kanaan booda. Abbaa takka irraa hin sodaadhu, abbaa takka irraa mataa gadi hin qabadhu. Kana kabajaniin kabajaa, kana jaalataniin jaaladhaan. Tamaam. Laakiin ammoo kabajaan hundinuu naaf itti ganaa kanaan booda baddee jirti. Garuu na jalaa baatee har'aan tana. Rabbiin baguma atumaa mana kee cabsu jiru mana kana duratti Rabbiin si natti hin fidin. Garuu baga ammoo silaa akka mana kanaa baasteen xayyaara hortanii biyya kanaa baatanii na jalaa baatanii hin jaa garuu ammallee. Waliin biyya tana keessa jirra sa wal beeknaa miti. Bikka takkatti illee maqaa sin dhoommaas. Karaa irratti illee maqaa sin dhooyoon si harka illee akka nama taa qabadheen si bira dabra. Akka ati mana kee cabsitettiin mana kee si cabsee awoo amma akkana jee as gubbatti hin dubbadhu. Waan kana jeen dubbadhu as gubbatti. Hangaan hanga garaan na gubate kan hangaan ani aara keessan bootti jechuudha. Way anaa argamu. Hay, atis inumaa jala deemte qoy. Kai mana kiyyattiin si galchinnaan kaatee jala deemtee mana isaa galteefi. Way anaa aarifoo, way anaa aarifoo. Aboo ni turti malee jaalal, ni turti malee namni waan namni nama godhe hin dagatu beekaa. Isinii galee warri nuti gaggaariidha, nuti kan akkana ittanii as keessa yaatan kun ammoo ani kanaan booda kaan keessan jira bichaa beeku. Osoon ani aarifoon osoon akkanatti harka kiyyaan isin hin xuyne agartee miti. Sumaa fi intalaati asii fuutee deemteen kan hundaa yoo nan bikka takkatti bansiina isin naqee isin raphee isin guubaadhe boon. Ayi namaa miti boo kanaa. Haarichi dhalachuu taa'uun kanaan. Mana kanallee gubeetiin deemuu ammas. Biyya kana keessa hangan takka kan waan takka illee hin qabne ni beektan. Ilmoo shimbirroo takka ittiin nagilaan iyyuu ammas. Halkan takka ittiin agartee miti waaniin barbaade dalagee waan as keessaa na baasu ni beektan isin. Daqiiqaa 5 keessatti agartee miti biyya kana keessaa baafaddan. Ni beektan amala biyya kana hunda keessaa. Dalagaa fi jinni agartee miti. Dalagaan si guradhaan siin jee kanaan boodan. Dalagaa. Dalagaan dalagaadha jee itti mana kiyya cabe kun agartee miti. Arraan boodan dhaqu dalagaa sana. Dalagaan si guradha, garuu ammoo humna ati mana kiyya cabsiteen saniin dalagaa na guradhootis. Kun ka cabeef yaa'ina barbaaduudhaaf malee. Rakkoo namarraa furuudhaaf miti. Yookaan ayyaana hidhaa keessaa baasuuf miti, dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Maaliif yoo jennee, maaliif yoo jettan, namni akkumaan haasoo kana keessatti dubbadhe jechuudha. Namni rakkoo namaa furu tasgabbiidhaan takkara lama lamarra sadii nama himee nama gorsee dadhabu ammoo humnaan illee fayyadama. Na gorsitee ni beektaa? Na gorsitee hin beektu. Ayyaan gorsitee ni beektaa? Gorsitee hin beektu. Eeganaa fi isii godhi dhufne guyyaa takka mana kana harka qabatanii beektanii? Hin beektan. Mikinaan irra dhuftanii hoo maal ree? Mikinaa dhuftee maal irra? Moo har'a nu bartaanti? Moo gaafuma sanuu dirqama isinitti hinaa kan hin beeku hunda waan. Tamaam, osoon beekuutiin caljee deema garoon. Jaartii xiyya akkaan faritti mul'atu har'aas boruus abbaan takka hin galchu jaartii xiyya keessa. Fadhu qaleetiin bulcha, fadhu fanniseen bulchan. Isiif taatu naa wajjin jiraatte, isii ta'uu baattu immoo ni beekti isiinuu. Tamaam, garuu ammoo ati maaliin godha garuu? Maaliin godha halkan, maaliin godha guyyaa kanaatu naa duraa bari'uu didee, maaliin godha garuu? Hanga garaan akkanatti naara ibiddanatee kana agartee miti. Inshaallah bishaan ifumatti hin qabbaneessu ta'anis. Ifumatti hin qabbaneessu ta'a. Yookaan ammoo anaa lubbuun tiyya akkana jirtu agartee miti, akkasitti mataa keessa dhooytee na ajjeesu fuula keessan duratti. Yookaan ammoo isin guutuu isin gubee biyya kana yeroo san keessa gadhiisee deemaa. Waa lameen kana garuu takkittii tana ammoo gurreef calaw gurreef naqin siin jee. Gurreef naqi. Adeeroo, gurreef naqi. Humna itti mana kiyya dhuftee cabsiteen san bal'ina wal agarnaa fedhi garuu kanaan booda. Siif galaa miti? Wayne. Tamaam, asirratti waan isin jiru hin qabu, garuu ani waa hedduun ol beetis dubbachuun barbaadu. Waa hedduun dhagaasii. Ayyee haatiisu, garuu ammoo gaafaan ani mana kee dhufe yookaanus si waliin wal arkee wal xaamne agartee miti. Gaafuma sanii waa hundaa fuula kee dura dhaabbatee dubbadha. Ammaan tanaa miti garuu. Inshaallah ittiin nu hagoo waa hundaa naaf beeti.